What you are saying, waan ati itti mala akka ati tettee miti jedhan. Interpretation ani waan kennu qaba, ati waan kennitu qabda. Akkana. Achi keessa seenuun waan nu barbaachisu hin se'u. Kanaafuu Itti makame. Yes or no question. Ati OPDO bakka buutu moo amma Oromoo bakka buutu? Maal jechuudha kun? Kan lamaan keessa fila paartii filosoofii isaa gargara kiree fudhatte himtatallee Maal kan jechuudha? Jechuuni kuni- Fakkeenyaaf, no, fakkeenyaaf Akkamitti exclusive ta'a? Reefu amma akka jettetti paartii sana akka paartiitti waan keessan qopheeffatanii uummata gurgurtan. Bakka bu'ummaa jechuun maal jechuudha? Isiin adeemsite. Bakka bu'ummaa jechuun nama uummati filate bakka ofii buufati. Isaan ammoo uummati san hin filanne. Jechuuni ODP bakka buutama Oromoo maal gaafattare kan? Jechuun kiyyini kan keessaa takame. Maal jechuu kun? Gizee hedduu asirratti follow up question dhibii waan qabu. Fakkeenyaaf atini yoo dhimmi wanni dhimmi Oromoo uummata Oromoo ilaallata gizee ati react gootu kan comment gootu dhaga'ee hin beeku. Maal jechuu? Jechuun kiyyin fakkeenya gizee Oromoo keessa lafa Oromoo keessatti namni du'ee waa miidhamanii waa ta'anii aggressively gizee atini qortee barreessitee waan kan mormit fan argine. Yoo ammoo qondaalii mootummaa tokko gizee hedduu side qabattee waan barreessitu waan argine, Facebook tante follow tolche fakkeenya sii kaasuu danda'a.